77 jechuudha. 70 jechuudha. 72 illee ta'uu danda'a beekte. 370 dhayi herreega. 15,000. Rabbi sirra haa jaalatu. Risiitii naa erge ishii sareeti. Rabbi si haa milkeessu. Rabbi jaarsa bareedaa isaatitti haa qabu. Okay. Singilii dhaate. Ara jaarsa qaba singilii miti. Rabbi umrii kee haa Ayyee tole ishii. Risiitii naa Amiin amiin gurraacha keenya jabaadhu ishee. Ayyee. Dura waan jaarsa hin qabne ta'e qalbii narra si buute. No, jaarsa qaba jaarsa qaba. Shamarran jaarsan gaggaafatin hogguu waa goortu. Si biraan jira. Qalbii irra na wayii dura hayyee. Namni bira hundumti keessan qabadhaa warri waadaa seentan hayyee warri 5,000 10,000 waadaa seentan hundi keessan qabadhaa. Wannoo akkaawuntii harmee ta'e na qabadhaa. Akkaawuntii isii 1000 16 83 65 44 7 qabadhaa. Irra isinii deebi'a. Hundi keessan irra isinii deebi'a qabadhaa. Ana asirratti hin maxxansu silkiin na jalaa gubata. Tiktookiin na jalaa gubata booda rakkoo. Qabadhaa hundi keessan irra isinii deebi'a. 1000 16 83 65 44 7 Masii Taayyee. Eeyyuu akkatti barreessi. Titi, thank you so much. Thank you. Galatooma ulfaadhaa hundumti keessan. Warri waadaa seentan lakkoofsa tokko barreessaa warri waadaa seentan. Tokko barreessaa. Lakkoofsa tokko barreessaa isin galcha warri gumaachuu barbaadan. Lakkoofsa tokko barreessaa. Number 1. Hello? Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Dr. Asli akkami? Nagaa. Bannaati dhiifamaa wajjin gargaarsa harmee teennaan gargaarraa. Ani yeroo baay'ee nama agastii sitti ergataa ture nagalchuu diddee asumaanuu baay'ee si jaaladha. Nama yeroo baay'ee sitti ergataa ture nagalchuu diddee waan taate ammaa fi qarshii 1000 siin jedhaa dhugaa rabbiitti. Yeroo baay'ee rakkoo irratti gastii si ergataa turre nun galchitu. Dabali galchi kaayoo na jaalatte ishii sun sadaqaa kana jaalattullee galchi eessa jirti? Dubaay. Maal waa jaalalli afaan duwwaa Dubaay teettee 1000 gargaartee si jaaladhee taashee midha. Wayyee si galchi 3,000. Hagam dabala? 3,000 galchi risiitii na ergi yoo dhugaan na jaalatte. Okay, follow illee naa deebisi nama kanallee follow naa goosisi hin galcha 3,000 ati naan jettu. Hayyee mucaa kana follow godha sabaa kiyya 2,000 dabale. Dabale rabbi sirraa Waan jaalatu. asirra qabdee waan si jaaladhuuf jechuudha. Risiitii yoo naan ergin waa wallola block si godha. Ha? Yoo risiitii naan ergin block si godha follow si deebiseera. Maal jechuu keeti? Follow naa goosisi asii galcha siin jedhara. Hayyee. Keessaan immoo nama sirriitti baay'ee tokko yaani miidiyaa kana na dho'ise malee baay'ee si jaalatu. Waan ati irra jirtu yeroo hedduu beektaa yoo ati namaan wal dhooftu baay'ee keessa keenyatti miidhama guddaa keessa turre garuu ati nuun beektu. Abshir. Waa dubbachuudhaaf immoo carraan argannee carraan nu kennitanii nu galchitanii malaa nama jaan beektan natti fakkaate kan isin galchitanii. Kottu polotikaa keessa seenee kun amma akkasumatti. Si galee? Naa galee polotikaa keessaa bahe. Polotikaa Asli anillee asumarraa maqaa Muniiraatiin 3,500 maqaa Asliitiin 3,500 7,000. Maasha Allah Rabbi sirraa jaalatu. Maasha Allah Rabbi sirraa jaalatu. Maasha Allah. Kan miila lamaan deemu gaarii beektanii malee silaanii waddumaanii ciccira malee. Mee dhugatti carraa kiyya kana amma koraati maqaa kiyyaan namni irraan tana gargaarsa kana kan nume. Mee naa laali mee Oromoon tun hangana feetuun laala. Lakkoofsa tokko barreessaa warri Wallahi silaanii 20,000 30,000 maal kan garuu bakka 4 bakka 5 waan hin godhuufi ni beektaa mi asli. Sanumaaf. Galatoome Muniir keenya wallahi. Rabbi sirraa jaalatu Muniiri. Rabbi sirraa jaalatu. Yeroo duraatiif maqaa Muniiraatiin kan dhufe egaa akkasiimi Muniira seenaa hojjedhe. Muniiraan nama kabajaati bar sagantaa isii mucaa isa isii dhumul dafee iyyamsiisee qabuuf. Haloo firii. Wallahi. Haloo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu nagaa? Nagaa jirra habibti daddafi gara waadaatti seen. Bismillaahi. Salaamatumaan jee bar hin odeessine asli. Ayyee maashaallah galatoomii risiitii kaleessallee sitti argeen ture waatsaappii ilaallee taa obboleettii teenya taa kaleessa arsiidhaa san. Eenyu fide Muhammad. Arraan sitti erge kaleen ala daamiti baankiin cufaadha kanumaaf inshaallah 5000 maqaa kiyyaan 2500 2500 siif muniraa 10,000 galche inshaallah. Wallahi. Wallahi inshaallah risiitii ammallee ilaali waatsaappii keessatti argeen. Allahu akbar. Rabbi si amul keessa. Rabbi si amul keessa. Ya masha Allah. Allahu akbar. Allahu akbar. Intala ganda muniiraati okay? Intala ganda muniiraati. Warra muniiraan ganda takka. Ganda takka isiin nan beektu haa ta'u inshaallah. Yaani namni duudha. Godhi bakkuma beekin hinaaftutu wal nun dubbisiiftu. Laa yaani na beekti yoo wanti jette. Ittiin himatin wal dubbifnaa namatti keessa. Akkasii sii walamaa fi hunda keessan hedduun isin jaaladha hedduun isin kabajaa carraan argannu gizee akka gargaarsaa ammoo nama wanti hin qabne kana dila sin onnee nu galchuuf yaala inshaallah. Tole tole. Ayi. Shabakaan kiyya irra bashaa xiqqoo dubbadhee bu'a. Salaamu alaikum. Ayi. Sagaleen kiyya jira asli. Of course dubbadhu. Riyaala 200 in ergaa inshaallah. Du'aayii naa goosisi waan sin jedhe sanillee jabaadhu bannate. Hin dagatte. Asirratti saaxilii ayyee keessaan finna. Namni sarraafaa qabu jiru ijoolleen suudii jiru achitti shaayin goomaa'umaan bitataa yoo si ergan sarraafaan umma. Namni sarraafaa qabu jiru achi si bira. Ni jiran egaa ammaaf hin gaafanne malee ni jiran. Bakka of course biyyumatti ergiif. Ayyee. Duniyaa seeni lakkoofsa tokko baratee turte duniyaa habiibti. Muniraan ni jirti Muniraan. Khalaas. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam. Birri 5000 ergaa, birriin 3000 asli, birriin 2000 fooziyaa. Ol irratti birri 5000. Fooziyaa ta'e Asli asumaan tiktookii kiyyaallee naaf onnoo naaf godhime naa sirreessi. Ishi? Karaa keessaa. Ayyee galatoon. Galcha siif ergaa risiitii akkuma kaleessa. Ka kaleessa dullaalleeti. Ayyee. Waan itti amanuuf bar. Hayyee ayyeesh. Waadaan guuta wallaahi. Ummati yaa du'aa naaf godha. Umma mucaa kana du'aa godhiif. Du'aa godhiif. Inshaallah. Inshaallah. Ummaan Rabbiin fayyaa siif haa kennu. Amiin. Umrii si haa dheeressu haadhatee. Amiin. Umrii si haa dheeressu. Yoo biyya namaa jiraattes Rabbiin ijaan wal isin haa agarsiisu. Kanumaan jaa yaada keenya. Du'aa gabaabsitan himaa. Umma jarruu birriin qusanne ati du'aa qusatte du'aa ta rabbiiti. Omar kun qabayyee booda gootu. Inshaallah niin godha asli kiyya onnee xiqqishoo na dhawa taayin. Anallee ni yaannaa godhe akka umraa dhufee wal agarra inshallah umraa dhufuu yaada qaba. Anaa dhukkuba. Inshallah. Tokkummaa dhuma. Inshallah. Salaamu alaikum. Alaikum salaam. Akkam nagaa jirtani? Nagaa. Qarshii 200 riyaala 200. Dhageettee Muniira taajuu beektaa? Muniira baradhu. Muniira baradhu ji Muniira. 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 Ishaa irra kaayatu deemtee qoy kushiinaa keessa. Taajuu Kamaal. Hin beeku maali? Taajuu Kamaal. 200 irraa Hin beeku lakki warra. Hawaalaa dalaga. Maaltu maal ta'e amma? 200 irraa buutu. Taajuu hin beeka taajuu taajuu. Maali Taajuu hin beeku. Haadha siin kee jee osoon si faarsuuti. Taajuun beeku qotta warri Taajuu Kamaal. Taajuu Kamaal. Mana uffataa qabu. Taajuu. Taajuu Kamana uffataa qabuumi. Kamana uffataa qabu 200 isarraa fuute taajurra. Riyaala 200. Bakka kanaan hin naqin gaa yookaan itti himi gaa isatti himi gaa. Laala ittiin hima Muniiraan keessa dhufte 200 kanneen jaanii raqama isaanii qabdaa miti. Warri tiiktookii mataa kiyya na gad deebisaa dura harka kiyya keessa kaayi. Niin kaa sodaatin. Dhageessee? Hayyee. Yalla. Itti dabalee. Kaleena dhukkubaadha naayyuu. Taa'uu dadhabaadha. Halo, Hawi. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Jirtanii? Jira alhamdulillah. Baay'ee doktora an Dubaay jira. Birri Itoophiyaa birri 5,000 an galchaaf yookiin? Rabbi sirraa jaalatu mangistiiti rabbi si haa milkeessu. Akkaawuntii qabattee? Akkaawuntii naaf himaan hin qabanne. Qabadhu ayyee. 1000. Okay. 16. 1000 16. 83. 83. 65. 65. 44. 44. 7. 7. Ayyee doktora foodoo asumaan naa tolchisiisii warra. Tole waan akka waan fa'aa dhabbaa fa'aa qabda kan nama baasu. Halo. Nabiyaat. እንዴት ነሽ? አለሁ። ከየት ነው?